Duubamaa fi gorooleen teessoo fi mooyyaaleen mana barumsaa isaa kutaa tokko hanga 12tti barateedha. Digirii isaa jalqabaa Yuunivarsiitii Finfinnee Water Supply Center Injiinariingiidhaan xumuree jira. Maastersii isaa achuma Finfinnee Siviil Injiiniringiidhaan baratee xumuree jira. Waa'ee aadaa Oromoo yeroon irraa isiniif himu, yeroo uffata aadaa Oromoo uffatu kan irraa bareeduu fi duudhaa Oromootiin ganamaa kaasee faayamee nama guddateedha. Aadaan isaa faayaadha. Kumaatama keessaa aadaa isaatiif uffata aadaa isaatiin faayyamee nama dinqisiifatamedha. Carraa argate hundatti tattaafatee tattaaffii isaatiinis yeroo garaa garaatti badhaafamee jira. Keessattuu hawaasni inni keessaa ba'ee guddatee naannoo horsiisee bulaan wal qabatee yeroon irraa dubbatu ni beekama. Keeniyaatti ambaasaaddara Giloobaal Beech Awaardiin badhaafamee jira. Afrikaa kibbaattis akkasumas haala qilleensa addunyaan wal qabatee ambaasaaddara horsiisee bultootaa Afrikaa ba'ati. Ambaasaaddara dargaggoo sagantaa ambaasaaddara Giloobaaliiti. Gara Dubaayii imaluun horsiisee bultootas bakka bu'eera. Akkan haasa'utti yeroon isaaf qaaliidha. Yeroon isaaf baay'ee mi'aadha. Maallaqaan sharafamuu qabdii jedha. Injiinera, barreessaa, barsiisaa fi ambaasaaddara Jaatanii Bonayyaa. Keessummaa Orni Miidiyaa keenyaati. Itti dhiyaadhaa isa waliin turtii gaarii qabaadhaa. Kamiin hojjechuu danda'a? Mirgi namoomaatii fi qarqaarsi namoomaas keessatti hagam miidhamuu danda'a kan jedhurra dhiyeesse tokkosuun jechuudha. Badhaasni sadeessoon suni inni kaan kan dhiyoo kan 2023 badhaasa aartii ogbarruu gaaddisaati. Isa kitaaba barreesse kitaaba Diyyoo jedhamu sadaffaa ba'ee kitaaba walaloo badhaasileen tokkotokkiin kanan fudhate. Kana gam kaaniin ammoo waa'ee horsiise bulaa irratti bara 2021-2022 ji'a waxabajjii keessa yuunivarsiitii keenyaa Lukkeenyaa yuunivarsiitii jedhamtu Mawukeeni kaawuntii keessatti argamtu keessatti walgahii guddoo ta'aa ture. Leenjii gaggabaabaa waa'ee horsiise bulaa eegisuunii fi harmi jidduu walgahii biyyoota baay'ee irraa waa'ee horsiise bulaatiin hirmaadhe akka gaafa Afrikaatti biyyoota akka Tanzaaniyaa, Keeniyaa, Marrookoo, Saudi Afurii, Saawud Afrikaa, biyya Taayilaandi, biyya Tarkii, biyya Yuunaayitid Arab Emireetii akka hin deemne achi keessatti waa'ee horsiise bulaa irratti walgahii baay'ee hirmaadhe uummata kiyyaa fi qoonqoo ta'aa ture jechuudha. Sagalee ta'aa ture uummata horsiise bulaatiif. Aniin akka sababuma performance achirratti argisiise warra Gazal yookaan Global Agenda Sustainable for Livestock jedhaniin FAO fi UN geggeeffamuun ambaasaaddar horsiise bultoota gaafa Afrikaa taane achi biyyoota Keeniyaa, Tanzaaniyaa, Chad, South Sudan warra kan waliin taane Afrikaan Youth Pastoralist Initiative dhaabbata jedhullee akka warra dargaggoota horsiise bulaa Afrikaatti dhaabnee jirra. Kanaaf kun waan ani keessa daddabree karaa badhaasaatiin illee argadhe uummata kiyyaa waan danda'a qoonqota yoo ta'u, inni dhiyoo kaammoo walgahiin guddaan COP28 jedhamu kan Yuunaayitid Arab Emireetii taa'ee walgahii jijjiirama qilleensaati. Walgahiin kun akka addunyaatti marsaa 28ffaa COP28 jechuun Conference of the Parties 28 yookaan ammoo Conference Paartii 28ffaa jechuudha. Addunyaan bara 1992 waa'ee jijjiirama qilleensaa irratti qorachuu jalqabde. Addunyaan jijjiirama qilleensaa irratti bara 1992 qorachuu jalqabde tun isiin guddoon ammoo walgahii Riyooti. Achi gubbaa waan hedduutti murtaa'e wanni murtaa'aa sun hin hiikamne jechuudha. Maal innaan akkaataa ittiin jijjiirama qilleensaa ittisa, akkaataa ittiin biyyi ittiin jijjiirama qilleensaa ittiin miidhamte fandi argatu. Kana hunda keessatti waa'een uummata horsiise bulaa baay'een ilaalamne. Achi akkuma isin jedhe akka East African Pastoralist Association dargaggoota kanatti 2022 namni tokko Itoophiyaa keessa bakka bu'ee akka deemu namni dhalata Affaarii tokko akka deemu tolchine. Achi 2022 namni kun deemee waa'ee horsiise bulaa sagalee ta'ee, mormu ammoo bara 2023 kanatti
Minister of Planning and Development Ethiopia alerat ibat hoci nak dia mudah dia nu warri len warri kesemua tu dah me dijiram kelian sarat tu jatuh wal inta e iya ni jatuh wal gayin ku wal gay biyoni di betok kok sagal ta misadi hirmata iyo tau wal gay kana kesat ki nam ku nga sagal ta mitorba olit hirmata nu amo wae dijiram kelian sakum lama vidami tok kok kum lama vidami sadi umat ken gode loss and damage in terms of argite ori nagame dume lafti sila qota mu mal tun qota mne umani buqae wan jeru kanani waye umat kenna waye umat or sisebula gaf africa iskesma to biye ken kesa kanaka saudomo hamar arbore boran guji bale hararge somali afar karayu fantale warka kanaka akmale midame acit data kamu sudah ne iya satu rejeju karena uang gam berasa di sini gam tetapi umat harus sebulan di sini kau kau tahu ke ture galak gudda kau dah ne warri horn media wah kitabu sadi barrese kecara tayang melamar kakaba kitabi ini jalak aba aburu jadama kitabi aburu konene asir ramon ni sadanu hinjura titik aja jecho kitabi ani ni jalak aba resko ni ugan tanggamale arani tiada khotin gudo nat kesa kuda kidan det ugan tanggamale arani ti akum sun anaburu arrafin kor yoka wa barresu barbada barresine kitaba aburu jeda muka jal kaba kana berkumpul ma kudani sagaliti umat bergae yolu marra barresu jal kabe kitab ni ko ini jal kaba kun ini wa aburu wa barbada wa nu jala dokat wa kamnu fi wa nu jala dokat akum matar gitu kitab kana rat challenge ini sebut dona kuname kitab kana rat simpere la margita simpere guraj adik abu fi simpere di ma fi magari sa to bi ken kesa ke roba ye wan ndum tu politize ta politika da ana bore arga de simpere kana simpere pun adunya ke sa oromia ko fi jira oromia ke sa boran ko fi jira boran ke sa arero ko fi jira arero je tuna mo ke so ser na gada ti badda da gafa kitab kana akki gul barrese yo kana kata ni kin aburu barrese ijolum marra daga waye umati kenna lafti saba su agana ni ki baye gudda borani amma ka borana ta borana kengida bi bor de colony wani magaris kan kes map magaris kan ke tur borani yero colony indura ka oromia ni sakana tin jarami ka dobia ni sakana tin jarami kopatu ruan sin jeru danga ni sabe kama bi kenya bi ethiopia ki ki bi somali chit ini sadana mi atar git karta lati borana ke jir sunini thesom borana oromia ke sale jechu bak sadi gergal chitte warri koloni ga rufu war kenya jiru chuma kenya walin kutate war somali jiru chuma somali walin kutate war ethiopia jiru asi ethiopia walin kute gergar baye jechu kana ma hudo wan kani naso borani mal kamari jira osodanga ni ga oromia ka gar borana sunini egame har ethiopian balbal galana terra katwe ach tore borani danga sun borana ter tore jecha danga sun ra tore ni ufe jahuli wan kana ta su du adda chuwara bi adda kita abdu adda kita abdu tanen daga fat barbada bona bo banga na fat kan je chuwane adda kita abdu kunam somali heza adda kita abdu la soni barbada bona chu yo garte bona orin debi marwani narganne bi barraqam durabanta chu ganama yauqa wembe tanjuk tu biar oleh dia yang tahu gak ada akan ani yo akan start lafki ya buruk apa aja deh gumi gal sentari godat deh borang kau kan ini oromia gutu asе boraya asina god jam batakal asin dan bidolo tare dangga baca gue yo nami marman biak male dangga oromia walak jaran tak es udah nih kum biji tu kan aku cara muda tuh garu aku gedung bosan di sana tuh aburu target je cawan sungguh tuh ini harga akina mo kenya ke sa gadu bomba sa garbi umati ken kone ni hinjira demi arge je cha tanafi kitabi aburu wani ni arge tok adiyo moromia adiyo ka borana dis already lafti sunini
addaan ciccitte badde Booranis akka Oromiyaa ta'ee biyya kan keessatti ijaarame, biyyi Keeniyaa keessatti ammoo Noodistan ta'ee ture. Noodistan kaallee hin diiganii kaawuntii adda addaatti gargari deebisanii kaawuntii Marsabit yookaan Saakuu ka Booranii dheebi Saakuu jedhuun dheedaa Waasoo yookaan Isii Olloo Xaanaa Riivaa yookaan Ormaa ka jedhan kanaa fi kaawuntii Wajjiiraa fi Madheeraa kaan baay'inaan uummatii Soomaalii keessa jiraatu kaawuntiin Garjaa almost Keeniyaa keessaa Booran taatee Abuuruu ni hubatte. Achi ka Oromiyaa keessa jira immoo Booranaa, Libanii, Dirree ka Soomaalii keessa jira Gammayyuu achum jira ka Hennummaa fi Wallaalees hin jira kan Wallaaleenis hin jira. Asiin ammoo Gojjan Matakkaliin kophaa asiitti marfamanii akkisaan jiraniin arge. Asiin gaafaan ol ba'u waa'ee kamisee waan isaan keessa jiranii waa'ee Boorana seenti kaadhanii jirba jawwee warri balaayi zallaqa qilxuu galgaloo fa'an Booran kitaaba Abuuruu kan keessatti gaafa ilaallu afaan ofiin beekanii maqaan Booran irra sun Booran dhibee otoo hin ta'in Booranuu kanaa jechuudha. Kaamni waa kennasi naannoo Amaaraa jirtu warri Boorana jedhanii naannoo amma Oromiyaa ispeeshaalii Walloo keessa jechuudha hin ciccite Abuuruu waan kan cufin laaltee asii raayyaa keessi hin deemee hin laale raayyaan cite foonii raayituun cite gartee akkuma jedhan kan wanni kun cuftee wallaalu maaltu kan nu godhee jedhee yaade erga kitaaba Abuuruu barreessee uummati biraan ga'e gaafa laalu Adiyyoo jechi jedhuun argate. Adiyyoo maybe naannoo Oromiyaa bahaaf baha giddu galeessaatii fi kibbatti jechi kun baay'ee beekama. Adiyyoo jechuun aanaalees yookaan ammoo warri afaan Amaaraa kun baalee albaka jedhuun horii eegumsa hin qabne, qa'ee eegumsa hin qabne, qa'ee waan maleef dhabde yoo horii taate horii keessaa dhabee jechuudha. Kanaaf Oromiyaan gaafa ni ilaalu hin adiyyoomte. Hin adiyyoomte hojjetas hin jedhu qabeenyi isiitiif hin qabu, lafti isiitiif hin qabdu, namni isiitiif hin qabu Oromiyaa. Maaliif yeroo kitaabi sun barraa'etti har'a hin jenne yeroo kitaabi sun barraa'etti Finfinnee keessa afaan Oromoo baay'ee hin jirani. Mani barumsa afaan Oromoo hin jiru. Lafti handhuura Oromiyaati. Irreechi Finfinnee hin jiru. Amjaarrolee irraa immoo Abuuruun akka ayyaanii jiru. Akka haadhi baay'uun as jirtu barraa'eera. Kan maaltu nu dhowwee jedhee gaafa yaadu qa'een adiyyoomuu akka qa'ee abbaan qabne ta'uu yookaan ammoo abbaan horii sunii abbaan qa'ee sunii garboome eenyummaa fi dhabuu. Kanaaf eenyummaan kan keelleen hin adiyyoomte wanni kan keessatti hin adiyyoomte jechuudha. Kan laaletti kitaaba Adiyyoo jedhamu lammaffaa irraa bara 2021 uummata biraan ga'e. Egaa Adiyyoo barreessan dudduubatti gardayyaa boruuttiin si dhufa. Adiyyoon Adiyyoom Oromiyaan keessa jirtu. Eegi laf kaa'een dudduubatti kitaaba barreeffamee duruu jira kitaaba Dayyaa Aboruu. Dayyaa Aboruu jechuun yoo ati ilaalte Oromiyaan yookaan uummanni Oromoo garbummaa irra qoluuf baay'ee qabsaa ture. Keessumattuu qabsoo qeerroo 2014 jalqabee 2017 gidduu sun keessa taallee jiru ifaataa ture. Kun cuftii maaliif ta'aa jennaan Oromoon gara ifa tokkotti deemaa jirti. Yoo bari'uu geetu dukkantii hin jabaatte akkuma jedhan dukkantii namoota hedduu nyaattuuti malee dhufuun dhufee bara 2018 gaafa ga'u Oromoof dayyaam akka bari'uu ta'ee jecha. Oromoon kaaba kibbaa bakka hundaa yoo yaadatte ta'e Finfinnee wal ga'e. Fuula cufayyuu dhufe jechuudha. Maaltu ta'aa jira? Ifatu ba'aa jira. Saba kanaa fi daandiitu dukkanatu saaqamaa jira jechuudha. Habdiin hin jira jechuudha. Maal ennaa waa abuuree lafuu fi dhalootee lafuu fi abuuree argateera. Adiyyoo ta'uu of hubateera. Erga Adiyyoo ta'uu isa hubateen dudduubatti ofitti deebi'a namni. Maan jennaan ati gaafa akka horiin kan keetti hin qabne siif galu horii kan keetti tiffachuuf ofitti deebita. Yoo mani kan ta'e ijaarsa hin qabne ijaarrachuuf itti deebita. Yoo sabni kan ta'e ijaarsa hin qabne ijaarrachuuf itti deebita. Maaltu kana fide? Abdiitu jira jecha. Kanaaf dayya'aan boruu jechuun kan mataan dureen kunis filatamuu danda'eef aarsa jaarraa hedduuf kaffalameen waaqii uummata kan qarqaaree uummata kanaaf nuu ammoo dhaloota maatiif
fuulduri keenna yoo sabii kun tokko yoo sabii kun inni walqabate fuulduri keenna abbaa biyyaa hin ta'a. Eenyummaa ofii sabichi deebi'uuf abdiin jira. Kanaaf nu dhalootii amma dayya'aan dukkanni nuuf saaqamaa jira. Dukkanni kun akka nuuf saaqamu ka godhe ammoo dhiigi baay'eetti as dudduubaan jira. Waan baay'eetti as dudduubaan jira. Santu dhiibee ifa biiftuu ol baasaa jira. Akka imana jaarroleetii fi dhaawaa qaalleetti Oromoon salli keessa ba'aa jira. Gargadaa argitee fuullaas keessa ba'ee mardiida seenuu jira. Fuulla dheeraa dukkana keessa rakkinnis qabe keessa uummati kunin fuulla'aa uummataa miti keessa taakkuu takkaaraa qaxxaamuraa jira. Kanaaf dukkanichi keessa amma gadaan booranaa gadaan ammaa baalli fuudhuuf akka eegii haaromsaatti 72 haaromsaan dura walitti ammoo gara 66 kan jiru kunin mardiidha. Fuullaas keessa ba'ee salli keessa ba'ee ifatti ba'aa jira jechuudha. Kanaaf himana fi himana maanguddootaa fi dhaha waaqaa waan jedhanii jira. Mar waan jedhanii jira. Waan kan cufa gaafa walitti ilaalu saba kanaaf akkuma argitee asitti biiftuun ba'aa jirtu kana dukkanni saaqamee fi tokko ta'ee waan ofii arguuf deemaa jiru ka jedhu irratti mata duree yoo xiyyeeffattu kitaabni Dayyaa Boruu waan gurguddoo inni of keessa qabu yoo irra ba'ee aadaa arda qaba. Argaa dhageettii qaba. Dhawaa dhibaayyuu qaba. Ulluuqqoo qaba. Falaasama Oromoo qaba. Oguma Oromoo qaba. Ogummaa Oromoos qaba. Booranattu jira. Oromoottu jira. Oromiyaattu jira. Kuushittu jira. Seenaattu jira. Sofaaf safaqatu jira. Seeraaf seedatu jira jecha. Kanaaf akkuma argite gulaalaan kitaaba kanaa keessa tokko Piroofeesar Asaffaa Tafarraa Dibaabaa waan isaan jedhan asirratti dhalootii Dayyaa Boruu abuuru ifatti malee dukkanatti nafuuruu jedhan baay'ee dubbisanii baay'ee isaan bira turee waggaa tokko oli jechi inni jedhu kunin dhalootii as keessa jiru gara ifaatti malee gara dukkanaatti yookaan ammoo waan biraa waan saba kanaaf hin taane itti nafuuruu jechuun ittiin jarjaru. Maaltu jarjaruu qaba? Yeroo irratti dhalataan baay'ee xiyyeeffachuu qaba. Lama faduu mana kun reefu ibsuuf yaale laf kanarratti uummati koo ati na'ani waan inni yaadu tokko jira reef tokko jira kun kitaaba guddaallee keessa barreeffame itti gaafatamummaa waan mara qabnaa dheerrega. Keessumattuu uummatan keessatti guddadhee keessatti dhaladhee horsiise bula keessatti nami tokko xuuxii jechuun bineensi xiqqaa lubbu qabeeyyii keessa baay'ee xiqqoo goondaallee gadi ka taate maqaan naannoo dhibiyyi amanii hin beeku xuuxii yennaani aga goondaa yookaan gaanduleessaa leer xiqqoo akka malee xiqqoo bifumsuun gurraatti xiqqoo tokko yookaan agmii xiyyeecha isaa kaasee haga arbi bineensi guddaa itti gaafatamummaa qabnaa jedhan nu guddisan horsiisa bulaa keessatti. Kitaabni guddichis uumama lafa irra jiru cufaa fakkaa. Horsiisee bulaan akka ilmeen namaa itti gaafatamummaa qabdu hin ka'a. Hawaan kan waliin laale fakkeenyaaf muka damee guddaa damee tokko umurii naannoo hin jedhan yeroo argitee ijoollummaan guddachaa turreeyyuu itti gaafatamummaa qabnaa fi jecha. Kanaaf wanni ani waan kan cufu hojjechuu danda'e yeroo hundayyuu itti gaafatamummaa guddaa kan qabaachuu herreeganii. Itti gaafatamummaa guddaa kan qabaachuu hin herreegaa taa'anii. Akka deemaniin beeku addunyaa kanarra nami jireenni barbaadaa yookaan nami akka jireenya jiraataa malee laf kanarra jireenya jiraataa yaadedhu hin qabu. Laf kanarra haga ta'e jiraatee deemaa jechuudha. Ambaasaaddara jechuudha. Ambaasaaddara amma horsiisee bulaa jennu kan caalaayyuu laf kanarra nami dhufti akka ambaasaaddara. Hin dhufa eegii dhufee wagumaatti deemuu qabaa akka jedhu irratti xiyyeeffadhe waan agana hojjachuuf yaalee jechuudha. Waa'ee kitaaba. Waa'ee dhaabbata dhaabnee ammoo duraan na gaafatte dhaabbata kanam siyoosa yookaan daayyaa jenereeshinii neetwoorkii
daayyaa jechuun mul'ata jechuudha. Afaan Itoophiyaa kanatti baaleraayitti walitti tisiisan yookaan ammoo walitti hidhaman dhaloota mul'ata daayyaa jenereeshinii neetworkiin kun amma dhaloota mul'ata uumu. Waan ammoo wanni guddoon tokkaan hin gumaachanne wanni dhaabbata kanaa namoota baay'ee waliin asii Finfinneetti dhaabnee fi nu waan tokko gumaachuu fi dhaloota keewwa kaa'uu qabnaa jenna. Dhalooti sababaaf dhalachuu isaa ambaasaaddarii akka irree hin jedhee kan ta'uu isaa beekuu qaba. Namni ammaan tana yeroo ati ilaaltu fuula hedduu waan dhalateef irraanfate lafa ka'ee jiraata jechuun hin deema jiiramiin jiraata itti dhaabata. Garuu dhalooti mul'ata yookaan daayyaa jenereeshinii neetworkiin kan amma uummatni kennallee akka dandeenye hin galchinaa inni yaadne naaf si'arraa lafti nuu bariite. Yeroo akka naaf si'a marka qabnu kan qaalii addunyaa keessa nuuf siillee hin jirtu. Borgan hambaaneen kaleena dabarte kun sa'aatiin ammaan tana tun wagumaachuu jirra. Waan kana mul'ata boriifatan namarra barsiisu wayiif tolchuu jirtaa jirta. Akkuma kana daayyaa jenereeshinii neetworkiin dhalootii of beekee warra ifaatu jalqabarra na gaafatte aadaa ofii beekee eenyummaa isaa beekee eenyu akka ta'e ofii beekee of hubatee akka chocho'uu danda'uuf irratti hojjan. Gam kaaniin ammoo wantoota chaalenjii namaa ta'a akka karree fuusikaas akka giloobaal waan akka jijjiiram qilleensaa akka qilinootii fi oola bara adda addaatiin deddeebite dhuftuu kan ilaalchise ibeen itti fayyadamu teekinooloojii ammayyaa kan ilaalchise dhalootii of baree waan itti deemullee baree akka deemuu danda'u irratti hojjannaa jechuudha. Kan cuf keessatti chaalenjiin guddoon tokko faayinaansi. Qabeenyi yookaan horiin maallaqni baay'ee chaalenjii nu godhu. Maallaqni akka inni chaalenjii godhu namni biyyi kanatti waa'ee akka dhaabbataatiin yookaan namoota mul'atanii namsan bakka tokko ceesisuun baay'ee mul'atu. Fakkeenyaaf biyyoota ollaa akka Keeniyaa, akka Saawud Afrikaa kan deeme daawwadhu keessatti dargaggeessi tokko gaafa yaada haaraa fidee dhufu dargaggoon isaanii qarqaaramu. Fakkeenyaaf kitaabota sadii gumaachuuf yaale kitaabota sadii gumaachuu miti tokko gaafa gumaachitu akkaataan itti mootummaan biyya itti namsuun jajjabeessu adda hiriyaaqni tokko jira moolnoo jedhanii Saawud Afrikaa kitaaba diqqaan infinitii yuu jedhu qora yookaan ammoo dargaggeessi dhumaa hin qabu dargaggaan maan ta'uu qaba kan jedhu. Waan kitaabni suni mootummaa biyyattiitu namni kun yaada kana keessa jiraalee akka dhaabbata dhuunfaa dhaabbatee socho'uu danda'utti hoosisee jecha dargaggoota leenjisuu irratti yeroo sun namni sun barata kutaa 11 jechuudha. Argite Keeniyaa keessattis yoo itti jijjiirama qilleensa irratti hojjetu piroojeektii waan suni si qarqaare wanni kan kee dhugaa ta'uu piroopoozalii keenya ilaalama yoo ilaalame akkaataa ati irratti cimtee hojjechuu dandeettii irra si qarqaaran jechuudha. Biyyi keenyatti wanti akkana hin jiru. Kan kitaaba kan barreessuuf baay'ee rakkate dhuga dubbachuufi. Kitaabni kun kan barreessu kun bifti isaa turee ba'a. Fakkeenyaaf kitaabni kun 2023 ammajii akka argitan ammajiidha. Ammajii 2023 ammajii tokko gabbadha. Ammajiin tokko nuuf guyyaa guddaadha. Gannaaressaa akka Booranaatti dhabraasaadha. Gannaaraadha. Koromootis gannaaraadha. Gaaf sun ba'ee ammamoon argita burraan dhala 2024 eebbifame cuma achi gadi fuudhamuu dadhabe sababa adda addaa sababa maallaqa. So tokko yeroo baay'ee nama hojjetu irratti akka biyya kanaatti keessumatti ulmaan horsiisee bula waa'een maallaqaa waa'een faayinaansii wanti guddootti ta'a rakkoo guddoo chaalenjii guddaa itti ta'a. Inni lammeessitoon ammoo waan kan eegii gabaabtillee uummataan gahuufillee rakkata. Nami silaati gaariin kan itti barreessuudha. Eebbisuun chaalenjii godhuun qabu ture. Deebitee uummata biraan gahuun geejjibsiifte. Si rakkisuun qabu ture jecha. Ammoo warri ati waa barreessiteef waan sun akkasitti irraa fudhatuullee namallee chaalenjii biraa. Waan barreessan kan qofa osoo ta'e dhaabbata adda addaallee uumte warri ati ittiin dhufteen sun akka biyyi kanaa harkasi fuudhee waan san horii tochuu irratti, waan san sagalee tochuu irratti, waan san akka inni uummataaf fayyadu godhu irratti hanqinni guddaa jira jecha. Kanaaf chaalenjiin jirtu gama kaaniin inni guddaan hubannoo. Hubannoon namooti yaada haaraadhaaf qabanii fi namooti waan ati hojjetu sun sagalee tolchuuf qaban baay'ee diqqaa ka ta'e jecha. Gam kaaniin ammoo sirna. Chaalenjiin guddaan uummata waa hojjechuu dhoorte yookaan nama hojjetu illee jajjabeessuu dhoorte waan argu sirna. Fakkeenyaaf biyya kanatti barruuleen afaan Oromoo hin jiran baay'ee xiqqoodha. Barruulee afaan Oromoo gaafa ati fudhattee dhuftu qabattee gadi hin baatu
akka biyyaatti irratti xiyyeeffatame yoosiin fayyaddee gara afaan biraatti hiikuu yookaan ammoo maal akka ta'e ilaalu wanni jedhu hin jirtu. Yoo xiqqaatte Oromiyaadha. Oromiyaan mataan isii ammoo barnoota kutaalee adda addaatti barruu barraa'ee illee wal qabatee waan kuta adda addaa keessatti dhalate illee wal qabatee waan kan fuunee akkasiin uummata kanaa irra jirti ilaalaa yaadni giddu galeessi godhee waan kan qoratu hin jiru. Silaa gama barruutiin waldaan barreessitoota Oromoo jedhamu hin jira garuu akkasitti moori jabaateen illee waan tokko tokko kitaabilee galmeessuudhaan soroorsee baraa fi barreessa waliin kaa'u irratti aga guddaa deeme illee sun irraan ka'afe qoratanii wanti kun yoo uummataa fayyade dabalanii baay'isuudhaan waan sun qarqaaruudhaan akkinni dubbistoota kutaalee adda addaa bir ga'u irratti hojjechuun baay'ee hanqinni cimaan jira. Fakkeenyaaf kitaabni namni dhalataa Boorana barreesse moor parsantiin 95% Booranuun deema. Ka Oromiyaa lixaa barreeffame lixa deema. Ka bahaa barreeffame bahaa deema. Kun cuftiin iyyuu chaaleenjii jiru. Silaa akkam ta'u qaba ag danda'etti wal qixaa dhiyeessuuf yaalu yoo maal ta'e yoo qoratame achiifis ka galu. Kan naannoo kanaafis galu giddu galeessa atiliisti kennaaf loqoodhaanis ta'ee akka inni nama hundaa galutti akka barreeffamu. Fakkeenyaaf hamma dayyaan boru Oromiyaan inni rakkisu waan jirtu hin seeru. Maaliif gulaaltoti Oromiyaa kibbarra hin jirtu, Oromiyaa lixarra hin jirtu, Oromiyaa giddu galeessa irra hin jirtu, Oromiyaa kaabarra hin jirtu, Oromiyaa bahaa irra hin jirtu bakka hin jirreef hin qabdu jechuudha. Yoo xiqqaate Oromiyaa ardaan sagal kitaaf kan dubbiseera. Ardaan Gojjan Matakkal, ardaan Asee Boraayyaa, ardaan Baasoo Dullachaa, ardaan Sikoomandoo, ardaan Ituumbannaa, ardaan Baccatuu Lama, ardaan Kontoo Magaarimuu fi ardaan Sabboo Goona dabalate hundumtuu dubbisee erga si dudduuba kanaa maxxansinee jecha. Kanaaf chaaleenjiin waa'ee kana keessa jiru kan fakkaataa hubannoon namoota jira, maallaqii hanqinni guddaan jira. Wanni kun hundumtuu deebitee nama irratti gufuu taatii jecha. Gufu kan hunda dabsachuuf immoo wanni an dhaloota illee akka baratu fedhu yeroo baay'ee murteessaa. Yeroon gatii wanta yeroo maallaqallee yeroon qabeenyallee yeroon fayyaallee yeroo waan hundumaafuu murteessaa akka ta'ee fi yeroo qabnu akka maallaqa harka keenya irra jirutti akka laaluu dandeenya dhaamaa fi jechuudha. Iyyuu warri horii miidiyaa armaatti argamtanii waan an keessa dabreetti waan an harka qabu na odeeffattanii waan sabloo tokkoon itti galatu guddaa qabdanii kaan ijoollee Booranaa lafa ala jiran kitaaba jalqaba Abuuruu Adiyyoo hagam barreessu Global Boorana Community lafa ala jiran baay'ee na birajjaa turanii galatu guddaa qaban warri kaan ammoo dargaggoonni gartee miidiyaalistii keessallee jiran. Kafuula adda addaa jiran ijoolleen Booranaa lafa alaa jiranii qarqaarsi guddaa yeroo adda addaa deeggarsa naa godhuudhaan akka inni jajjabaadhu na jajjabeessuudhaan amilee naa kennuudhaan galata guddaa qabanii warri kitaaba kana jalqaba Agarmaa kitaaba koo sadeenuu baay'een isaa gulaaltotii katakka ta'an jiranii yuunivarsiitii Dillaa irraa barsiisaa Yuusuf fi yuunivarsiitii Buloora irraa barsiisaa Jiisanii gartee yuunivarsiitii Finfinnee irraa Piroofeesar Asaffaa Dibaabaa barsiistuu fi ammoo dhaabbata adda addaa irra ka turanii barsiistuu Maartaa Injiineer Jawaaroo warri kun kitaaba kan keessatti barreessaa Galma Golloo Nagayoo Gumii gaazexeessaa Guyyoo Warrabba Jirmaa dabalatee namooti kitaaba kan keessatti waa'ee barruu kanaa ilaalanii gartee arganii irraan na qarqaaran cuf isaaniitti galachuu barbaada. Biriyoo kan ilaalchise ammoo dhugaa Booranaa Finfinnee baay'ee na boonsanii galata guddaa qabanii kitaaba kan keessatti eebbisa kan irratti akka argamanii kaan fira fiixaa warra keenya Finfinnee keessa jiru walumaa qabee Oromoo achirratti argamte miidiyaa achirraan argame cufaan hora bulaa deebanaa jechuu barbaada. Maan innaan isaanii malee uummata keenya uummata Oromooti malee ani danda'ee kophaa xiyyeetti waan godhu hin qabu. Kanaaf uummati keenya kan ammallee itti wanni kun deemuu jirtu ka'aa duraanillee akkas na qarqaaranii na waliin dhaabbatanii adii sadarkaa ilmaan horsee bulaa caffee dabalatee Finfinnee keessa FDR sadarkaa jiran hundattu keessumattuu ijoolleen horsiisee bulaa Boorana ka Finfinnee jiran guddoo na bira dhaabbatanii even daldaltootas ta'ee warri mootummaa keessa jiran ta'ee warri NGO keessa jiran ta'ee warri horsiisee bulaa ka Booran Finfinnee qubatu
akka malee galata guddaa qabaniidha. Waa'ee kanarratti kallee finni biyyaallee itti yaa'u jirra. Isaanillee galata guddaa qabaniidha. Hunda caalaa immoo dhalootii waan kan fudhate. Anani nam Boorana dargaggeessa horsiisee bulaatii fi dargaggoo Oromiyaa kabarruu kan fudhatan baay'ee galateeffadha. Namni wanni tokko yoo yaatiin fidde yoo uummati kan keen fudhatiin ooma ka'uu danda'a. Uummati biyyaa gammaatti uummati Oromoo keessumattuu warra horsiisee bulaa kitaaba buruu baay'ee itti tolee Hadiyyoon akkasuma Dayyaan Boruus akkasuma baay'ee argitee waan kee yoo uummati kan kee fudhate akka malee sitti tola galata guddaa qabani jaalalaa fi kabajiin isaan naa qaban akka malee guddaa. Kanaaf akka walii galaatti uummata Oromoo guutuu galateeffachuun barbaada. Walda barreessitoota Oromoo argitee akkanini kitaaba kanallee eebbisu marroo hedduu na waliin dhaabbatanii aga galma argachuuttis na waliin dhaabbatanii warra galma aadaa Oromoo giddu gala aadaa Oromoo akkasumas gaggeessitoota sagantaa barreessituu fi gaazexeessituu Sheetfaa warra na waliin ta'an hundumayyuu baay'ee galateeffachuu barbaada. Galatoomaa hedhaanii inni dhibii ani jedhu nu sababa isaan jiraniif jiraanne sababa isaan waliin ta'aniif waan kan gabaasuu dandeenye yoo ammoo waan hojjennu keessatti fakkeenyaaf isaan aarsine namni waa hojjetu gongoruus danda'a wanni akkasii jiraatte birnaa dabraa asumaan jechuun barbaada. Isaanii marra qoomii kan naa kennitanii fi horaa bulaa deebanaa jedhee dhalooti daayya malee dayyoon qabuu jedha horaa bulaa deebanaa.